haala yeroo jetti sagantaan tiyya ta'arra haala yeroo duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo ilmaan sabaa ilmaan biyyaa baga gammaddan baga gammannee jedhu maaliif baga gammaddan baga gammannee dhiirti leencii guyyaa du guyyaa rakkatu guyyaa hidhamu guyyaa cinqamu boohee saba isaan boochisu jechuudha sigale saba isaa onnachiisaa jechuudha biitiin laaftu jaaramtu jirtu Ameerikaa irra nuti gurraachi keessa yaanee dalagannu kana dhiiraatu gartee sareen itti foon isaa nyaattee itti torchi ta'ee itti du'ee itti rakkatee Ameerikaa tana Ameerikaa godhee gurraachi kamataa ol qabatu godhee jechuudha. South Africa arra gartee nuti hundi itti bannu tana dhiiraatu gartee gatii itti kafalee huun itti hidhamee huun itti du'ee huun itti torchi ta'ee huun itti kawaboonti yomma gartee gaara keessaa dhukkee godhu jirtu kanatti gartee gaara seenee dhukkee godhee South Africa san South Africa godhee jechuudha. Gaanaas akkanumaa jechuudha. Keeniyuma ollaa keenyaa kana dhiiraatu itti gudeedame isii bilisoomsu dhiiraatu itti hidhamee itti caphee jechuudha. Garuu arra wanniin baga gammaddan baga gammanne isiniin jeef dhiira akkasii san harkachuu keenyaa sun eenyu taayyee dandayaati. Nama gitan qabne nama hiriyaan qabne nama paaspoortiin Ameerikaa harka haayyamte deemi jedhaniini gartee baalagizeen nuutu si fuudhee si oofaa jedhanii baalagizeen ganda isaanii taquufte itti dhufte shayxaanni daafloosilleen hayyamee fi narraa si oofaa jee biyyatiyya keessatti biyyee ta'a malee saba kiyyaa wajjiin qaaleensa jireenyaa qooddadha malee saba kiyyaa wajjiin gibiraan gidirfama malee saba kiyyaa wajjiin hidhamee cafaqama malee yoo du'a taate saba kiyyaa wajjiin ajjeefama malee sigale yoo bal'oo taate saba kiyyaa wajjiin bal'oo baha malee ummata na amanee na filate ganee paaspoortii isin na kennitan hin barbaadu jee paaspoortii Ameerikaa irra didee Awurooppaa miti Saawudii miti Dubaayii miti maalii miti paaspoortii Ameerikaa harkarra kennameefi akka viizitaa godhanii baasuu kaaniiti abadan jeedide leenca akkanaa qabaachuu keessaniif baga gammaddan baga gammannee baga moohannee baga injifannee sadarkaa qabsoo Oromoo namni dubbatu hin jiru namni Oromoof gatii kafalu hin jiru kanaa booda namni Oromoof hidhamu hin jiru kanaa booda namni Oromoof du'u hin jiru jettutti marroo dirribaa waboo jaaree as baasee nama du'u jira lakkii jee taayyee dandayaa as bahee lakkii nama biyyarraan baqannee hidhamuu jira je'ee hidhamee garsiise. Jaawar Mahammad as bahee lakkii addunyaa guutuu dippiloomaasii Oromoo hin balleessitan jee addunyaa guutuurra deemee dippiloomaasii godhu jira jechuudha. Sigale karayyuun namuu dalagu jira jechuudha. Tanaafiin baga gammaddan baga gammannee isiniin jee sigale waan takkaan isin gaafadha nama hundaa sagalee ta'a. Akka arraa kanatti taayyee qofaa miti. Arraa hedduun peejii Oromoo guutuu jala deemee laalee jechuudha. Dhugaa galataan isinii galchuu qaba. Murtiin tun murtii shiraa, murtii dabaa, murtii siyaasaa wanni taayyee irra bahe sun dabre sun akka taate Oromoon guutuun afaan tokkoon mirkaneessitan gujjaa. Boobara irra taayyeen boonu jira bar. Anaafisii bar kaboohu jiru. Dhiira bar waan itti fakkaate saba isaatii sagalee taate bakka dhugaa du'a taatus hidhaa taatus keessummeessee bar. Namni kanaa boonu qabaa bar. Namni kanaa gammachuu harkachuu qabaa bar. Sammuun isaa bilisaan taa'u jira bar. Naafi ati waan itti amanne daafloos sodaanneeti bar. Mana keessa gallee gogaraa jaartii jala ciifnee bar shayxaanticha hamanna malee
akka isaa sani gabbaanee bar itti dhodhoofnee dhugaa uummata keenyaa dubbachuu hin dandeenye bar ka hidhaa jiru naafisii bar ka gabri bar naafisii bar sigal sun bilisa dhiira goota nama waan itti fakkaattu gartee waan sabasaa ni fayyada jee mataan isaa yaade sammuun isaa yaadde sigal dubbate likkiitti siyaasaa qaallicha daafloo sheeyxaanticha guddaa dhiiga namaa dhuguu malee jiraachuu hin dandeenye zeero deebise sigale yoona jeefteen na jeesi yoona hiiteen na hidhi jee usee taa'ee bar sigale dhiira jechuun kanaa bar Oromoon kana qabaachuuf qabsaa'ota gartee lubbuu isinii kennu kana qabaachuuf baga gammaddan baga gammannee jechuudha. Baga gammaddan baga gammannee. Kun gartee nama murataa kana qabaachuudhaaf biyya gartee fuuldura jaaruu deemnuuf eenyu akka fakkeenya goonu arkachuu keenya jechuudha. Arra gurraachi Dr. Martin Luther King fa'aadha gartee fakkeenya godhata jechuudha. Sigale. Menuti leencoo lotaa fa'aadha fakkeenya godhanna ka gaafa duraa paaspoortii wayyaaneen kenninaani biyyaa ba'e kana fakkeenya godhanna sigale. So dhiira paaspoortii didde takkanaa tana fakkeenya godhannaa jechuu gaafa bilisoom gurrassi calaw sigale gurrassi calaw kana qabaachuun keenya garuu namni kun bakka bu'aa ummataati salaalee bakka irraa dhalate bakka bu'ee caffee oromiyaa jira hagam takka akka inni ummata oromootii tuffii qabu qaallichi kun hagam takka akka ummata inni bakka bu'ummaan osoon irraan kaafamin mana hidhatti isa kana dararu jiru hagam takka akka ummata bakka bu'e san tuffatu ummata oromootiif kabajaan qabne arkisiisaa jechuudha. Abiyyi Ahmad mohamee jira. Mohamee jira. Kana hajju jee anaa miti jecha isaati. Jecha Abiyyiitiin isin yaadachiisa. Ajjeesuun mohamuudha jeemoon jenne. Hidhuun mohamuudha jeemoon jenne. Qorannee hina jeemoon jenne. Gartee ragaarra harkannu malee hiinu jeemoon jenne. Yaadaan mormina malee hidhuun ajjeesuun mohamuudha jeemoon jenne. Sigale. Ajjeesu jira, hidhu jira, osoon hin qoratin, mana murtiitii namni baafamee, mana hidhaatii namni baafamee ajjeefamaa jira, mohamee jira jechuudha. Baga gammaddan baga gammannee jechuudha. Moonee jirra jechuudha. Waa'uma inni jee yaadadha. Saniifuu namni jecha ifiitiin bulle, namni jecha fiitiin hoogganamne, namni jecha halee jee irratti hin qaanfanne, qushasha wasakha sigale namichi kun qushasha wasakha garbage gaafa isiniin jennu jalagalee garre wajji dalayne garre nama dandeeytiin qabne nama bu'aan qabne nama gartee aadaaf safuun oromoo wanni jedhamu sammuusaa tana keessa hin jirre qushasha ilmoo barandaa ka guddaa guddatti hin beekne ka sheekatti hin beekne Shekoti manzara male sheka dhugaan beeku inni shekoti manzara jazbaa gartee qaadiree ammachi yaatu tana gartee shekoti jettanillee yaamina sigale ka tujjaara gaarii tujjaaratti hin beeyin yoo riphee ololaa taate male warra riphee gartee gandarra deemee faarsii bulaa bitu warra gartee gandarra deemee aktiivistii bituuf warra gartee gandarra deemee gosa walin naqee gartee damiinnan gosaa bitee akka gostii kanaa fi kan diigamtu harargeen tun diigamtu warra godhu shawaan diigamtu arsiin diigamtu warra godhuuf malee sigale nama kana namummatti hin beekne qushasha ilmoo barandaati jechuudha diqaalaan mata jabaatti jan sigale gaafa jawween diqaalaan haadha geessuu juusan mormuu turree jechuudha. Namichi jawwee janiin kun oowliyaadha. Dhugumaan diqaala. Sigale. Mee namuma inni kabaje as kenne. Abbaa gadaa ciibsisiisee rashane wadallootii isaatti erge.
manguddootu harargeerraa filamee rabbii Muhammad sodaadhu rabbii guyyaa yawmal qiyaamaa san sodaadhu jimaa keenya nuu dhiisii hokkerraa nu kai jettee manguddoon 4 kiiloo jala ciisaa turtee ol naqee gartee wanni kana jaamtun jirtuuti deemaa jeefirraa guysee gaafa madda walaa buusan baalerraa manguddoon hin hafne manguddoon dhugaa sungaa manguddoo garaa manguddoo karaa manguddoo gartee durgootii miti manguddoon dhugaa sun ta muka jala teeysee rabbi kadhattu sun manguddoon teenya ta aadaa safuu beeytu sun ta gartee waan arra liqimsituuf osoon hin taane waan boru sabni tahuuf ilmisaa tahuuf yaaddu sun itti dhuftee yaabo rabbii ji'iitii gartee maddi walaa buutun seenaa asit dalagamtee jira nu jala wanni godhin jennaan anaa jaalatee deemaa jeeti fildi harshaa guysisisee jechuuf fildi harshaatti erge sigale salaalerraa kaanii wallaggarraa kaanii wal jaaranii 4 kiilootti itti dhaqanii jechuuf ilma keenya si biyya bulchaa nu dhagahi joollee tana waan isin barbaaddu gaafii siyaasaa deebisiifi Oromiyaa keessatti aangoo adda hiradha isin ilmaan keenya barcumaa jecha waliin dhabina ilmaan isaanii seen wanta barandaa afaan Oromoo dubbatti maarree dhalattee jaa namni beeku hin jiru waan seenaan qabne waan heeran qabne sigalee tarrabbiin akka carratti hulug godhee abaarsa qabnuun beeku ani sigalee Oromoorra kaayetan itti dhaqanii hoggi gaafatan beenaa fidaa jaan namni isin dura dhaabbatu hin jiru fidaa jaan sigale waan akkana yaadu qushaasha tanaa jechuu sigale kanarraa dhugaa eeyda yoo jaate kanarraa dhugaa eegganna yoo jette si maraataadha jechuudha abiyyiif kijibuun hujiidha Oromoo ajjeesuun hujiidha sigale ati immoo akka yakkan lakkooyte inni akka yakkatti hin lakkaa'u Oromoo yoo ajjeese akka gaariittiin dalagee mijee koflee taphataa jechuudha Oromoo ajjeesuun buqqisuun kun isaa hujiidha yakkaa miti abiyyi biratti sigale Oromoo wanni beekuu qabu kana jechuudha kanaaf ragaan maali abdiillee dheengadda Oromoo miliyeenaan buqqise abdiillee 100 kalakkaa'amu rashansiise abdiillee jawwii ilma namaa nyaachisuu ture abdiillee waraabeysa mana hidhaa keessatti fidee nama nyaachisuu ture ilma nama kamiliyeenaan buqqise san finfinnee keessatti beeta mangistii keessa mana isaa bira jibbita beeta mangistii bira jibbita mana abdiillee finfinnee yoo dhayte daawwitii tanaan marsanii riippaabilikaan gaardii marfamee eegamaa kabajame jimaan isaa xayyaaraan awwadaa irraa dhufaafii jechuudha maaliif gujjaaf jeeni bagagatte baga fitte hagi fitte sun ni xiqqaatee hujeeni sigale isaaf nama jeesuun hujiidha hujii tanaan hin jechaa jira jechuudha itti aansuudhaan Geetaachoo Raddaa nama miliyeenaan ilmaan Tigraay ficcisiise nama ilmaan Tigraay kijibee gartee kijibaan ilmaan Tigraay ficcisiise arra gartee 4 kiiloo keessa wajji taphachuu jira jechuudha sigale namichi Tigree sanarraa himaa kan inni mana hidhaatii baase karraayyaan ittisaa caccabee joolleen ol adeemtuu meeqa caccabxee gaara keessaa boojitee fitte Sibahat Naggaa murtii takka malee gadhiisee gartee akka himamu cheeka duwwaa katabee fi haga fedhe harra katabatu jechuuf cheeka banaatti kenne amma Ameerikaa taa'ee maallaqa sanitti enjoy godhu jira jechuudha namichi Jeneraal Kiflee Daanyoo Katikiree kamarkaba achisiise sigale kamarkaba achisiise murtii balee firiidha yaanii gadhiisanii jechuudha maaliif warraka gaaritti ummata miidhe warraka gaaritti ummata buqqise warraka gaaritti ummata ajjeese isa biraa badhaasa qabanii jechuudha daaflos sheexaanticha guddaa daaflos kana bira
Sheexaanticha dhiiga namaa dhugu malee keessattuu dhiiga Oromoo dhugu malee hin jiraanne kana bira. Sigal kinde kinfe moo kinde. Sheexaanticha daavloos kana bira namni sirri nama jeesi badhaasa qaba.